Nagaa uumaa miisi. Nagaa wallahi. Fayyaadha. Alhamdulillah. Eessatti? Homaa nagaa qaba Baga wallahi. jiraattan. Shukrii isaa. Umriin keessan amaana. Alhamdulillah. Biyya Baalee tana mee akkamitti beektan? Biyya Baalee ka masiinni tokkochi keessa hin jirre beeka. Way masiinni tokko. Guyyaa kamsaa nam lama callaan ka salaatan. Yaa? Namni lama bicha. Namni lama bicha. Maqaalee isinii himaa jara. Eshi. Tokko Shee Muusaa Keeree jedhanii asu. Tokkollee Haji Ousii jedhanii warri isaanii aslii oborraa maan ta'e kana irrana taa'anii Allah. waa shaqaxa wayii gurguras jarri lachuu. Kuluu salaataa ka duraanii tokko beektu Hin beeka. isatti fida san bishaan salaataa. Jarri yoo salaanni ga'e zuhriin ga'e goddanyaa ofii waliin waa gurasa dhiifataniit achi ka'anii salaatanii itti deebi'an. Salaatanii itti deebi'an. San malee namni biraa bishaan fidatee hin dhufne bishaan badhee kana hin jiru masiinni hin jiru Maaltu salaata ree? Maal dalagaree uummanni maal gabbaran? Amaara gabbaran kan malee maal gabbaran maal gaafate? Amaara gabbaranii? Maal dhageenye? Hin dhageenye. Akka Wallahi hin dhageenye. maa Amaaruma gabbaraniyyuu? maa silaa eenyuun gabbararree? Akka bila dirree Sheekanaa Huseen faa Sheekanaa Huseenii faa wanni akkasii hin jiru? Ka sheeka baalee maal na gaafata ree sheeka baalee kijibaa sun. Eh? Sheekni baalee eessa jiraa miti? Eh. Lolachuu biyya Indiyaatii isa itti. Aha. Hin jiru bariin Hin jiru? hin uumamne. Sheekh Huseen hin jiru? Hin uumamne. Allahu akbar. Dirree sheekanaa Huseen hoo akkanatti amma seenaa isii himan tun. Bar dirree miti. Maqaa itti baasan malee hin uumamne inni. Maa kuliqa. Ajiib. Sheekh Huseen himmaan jedhan kun hin jiru jechuudha. Haga isaa kijiban kana malee kijiba malee hin jiru. Akkamitti yoo naan jette Sheekh Muhammad Tilmoo jedhanii namni tokko Sheekh Muhammad Tilmoo jedhan. Laalu gandi isaanii dalloo sabroo bira. Abbaan hin jiru haati hin jirti darasummaa deeme. Osoo deemu adaree dhaqe. Yoo adaree dhaqu adaree keessa gamoon abaadiri jira. Gamoon abaadir. Ee. Haya. Muriida inni nam tokko balbala kaayanii nama ziyaaraaf dhufe yoo inni waa itti hin kennin balbala irraa hin banu. Laa ilaaha illallah. Waa itti kenna malee balbala hin banu. Hin banu Waan xiqqaattu illee osoo birrii takka illee taate. Kana galee haadhatti himi. Haadhatti himnaan haati illee maal jetteerre eega wanni akkanaa jiraatte atillee nuun ijaartu jetteen. Wanni akkanaa waa argatan kun eega jiraate. Ijaartu jetteen. Yoo siin akkana jettee amma ka'ee bakkee laallate. Bakka tana duraan namni bula jedhan namni daarotti deemu yookaan ituutti deemu. Kophii hafatee. Marsaa wayiitu achi jedhan karra karrayyuu jedhanii. Karra karrayyuu karra nagayaatti nu galchi jedhanii biraa deeman. Bakkeen itti naa qeebalamtu bakka karra karrayyuu sani jedhee achitti ijaare hagana malee wanni takka wanni jiru hin jirtu. Kuma takka. Kaawoo amma ijaarame kun amma kun gamoo kanatu jira yoo itti amma Bar qoratanii. beekee waan ijaare sitti himaa jira baran. Namanticha dhagaa ijaaruu beekullee rabbi achitti fide. Yamanii. Yamanii ijaare bara akkanatti. Yamanii ijaare bara. Akkasii. Akkasitti ijaarame gamoon. Huseeniin maqaa isa itti baase. Hajji illee isatu biyya hajjisiisaa jira. Hajjiin beektii rabbi malee hoy jirti hajjiin. Hin jirtu. Umraallee umraa yoo jedhe natti beekan jedhee zaaraa jedhee jimaatu isaanii. Laa ilaaha illallah. Asumatti deebise waan biyyi Waan silaa bara asirraati. asumatti irratti Biyyi maarree dhugaas hajjiin gama gamanatu argata jedhaa jettee du'aa gooti. Argata. Ta gamaa Haa gamana milka. taasiitiif tachiillee waan ajaa'ibaati. Akkanatti biyya akkanatti dhaqqabee beeka. Watti sila amma nama lama qofa Sheekh salaatan kun. Huseeniin kun kijiba ta'uu yoo isin hime waan namichi tokko Rabiul Quluub kitaaba katabee dhageettanii. Rabiul Quluub dhaga'ee. Waan inni isaa keessatti katabe sun amma kijiba badhee bahe amma isinitti hime. Akkamitti yoo jettan zuhrii rakata afurii jiha afuritti salaatee Sheekh Huseen. Zuhrii rakata afurii Jiha afuritti. Jiha afuritti. Rakata tokko qiblaatti, tokko gazabitti, tokko dallotti, tokko goda sooqiddaatti. Laa ilaaha illallah. Akkas jedhee barreesse. Rabiul Quluub. Jamaa wahii gariin ka fiqii beeku hin jirani. Diddee qiblamatti salaattis isa waliin hin deemne. Hin fudhanne. Tuu waliin deemte ta fuqura. Yoo isiin deemte hin gaafate. Sina jala na maaliif na waliin salaata gara galan gara diddan jennaan qibla galan hin beeknu jetteen. Eegasii maal jedheerre salaanni keessan raka takkitti isan malee qiblaa tun salaanni isin jedhe. Wacce isin gara na sartan qiblaan ol tarte gazabitti. Wacce kan tollotti tarte. Mee kijibni kanaa olii akkam. Ajiib. Eh? Ajiib. Jamaan isaa nama hagam dhageettani? Kashee Huseen moo? Kan inni qaraasiise. Dhageenye meeqa jedhan? 6666. Jaha jaha kanaan Ee deema. jahan irratu tokkochi illee kumni illee Kuma dhibbi illee jaha. ee 666. 66. Kana qaraasi. Waan inni qaraasise callaa fanni nutti hin himtu malee. Wan takka. Hin Waan dhageenye. kana qaraasisee Hin waan himtu. irraa beekan Ee qaraasisanii malee. Qaraasise malee. Walaakin ammoo nama hagana ga'u eessatti isaa qallabamee nama hagana ga'u qaraasise mee akka kijibdu laala. Biyya tamtu qallabeef azaza hagana ga'u. Kana amma waan nama dinqisiisu keessa ree amma kunoo haroo lukkuu jedhanii jira. Haroo ofii Gamoo qotte haroo ofumaa waan qotte maa gargaraati. haroo ofii Wayita qotte. dhaqanii amma dhagaa achi jiru san illee qorattoonni wayita laalan dhagaa waggaa dheeraa lakkoofsise jechaa waan akkasii san. Abboo an waan kijiba isiin himte yoo sitti hime dhagaa tokko jira ol seenan baajii daraara bashuu jedhanii. Maal jedhanii? Baajii daraara bashuu jedhan. Baajii daraara bashuu. Ee ufiin gale jedhan deeme namni hin finne. Dhagammaan sun. Ee isa bakka wandoo dhaabuuf achi keetti bakka jiru aswad. Bakka Akka jara Namni aswad awwala ganna irraa bu'e namni jechuudha. awwala dhufe isa qabatu malee gamootti achi hin taru. Laa ilaaha. Kijiba hagana gahe. Kijiba addaati. Waan ajaa'ibaati. Waabeen baali keessa gayyaa'uu heda yoo dura. Guurii dooganoo jedhaniitiin hujibaan tokko jira achi booramaa jedhanii. Isaan booramaa geennaan waabeen jalaa dacha'e jedhe gara diidaa achi deebi'e. Laa ilaaha. Akkana kijiban. Waan ajaa'ibaati. Wayita amma isin umrii keessan keessatti waan dhaqqabdan keessa osuma inni muudamu dhaqqabdaniimi. Maal amma qofa waa hafe isuma jiran. Ammallee ima jira. Amma An dhaqee ofii fuudhu daayee dhaqee tiyyumaafu. Dhayxanii. Oluma ka'eetiin warri keenya haati tiyya kolooba warri eessumman keenya waaqa qara'aa jira ofii muktasara qara'e achi jiraan. Warri deemanii ka'anii jennaan eessumman kiyya isin waliin deema jedhee na didan. Na dinnaan ijoollummaan natti jirti hin booyee iyyuu. Na dhiiftanii hin deemin hattanii. Ee jaartiin akkoon tiyya maal naan jette eega isaan si didan kitaabuma kee bobaa kaa'attee hin deemtu naan jette. Qajeelaadhaan ofirraati. Ee kitaaba bobaa kaa'adhee ka'e yoo awwataroo ga'u gaarii inni taa'ee waa nyaataa jira. Bira dhufe eessa deemta mucaa akkana sheeka baaleetiif deem kottu kasiin deemanna. Warra sheeka baaleetiif deemu lafaan hin ga'an. Naan deematte jarri halkan sawwaxee bulle borumta doobbii bulle iftaanummaa mi'oo bullee gaafa kan dirqeetti galle. An akkasitti taa'ee dhaqe sheeka baale. Ajiib. Ajiib. Rabbi umrii keessan nu haa dheeressu. Wanni dhugaan jirtu takka hin jirtu. Wama irraa himan kana mara kijiba. Maal jettan reeme? Ajaa'iba. Nabiin keenya isa ziyaaruu dhufanii tana hoo dhageettanii Akkasillee hin jedhani. hin jettee? Nabitu asitti ziyaaruu dhufe. Isa haga inni jabaa laala ila nabiis achi isa ziyaaruu ayi. Waan ajaa'iba. Sanui waliinuu immoo eessa teessise yoo isiniin jedhan dhagaa irra teessise. Nabii. Ee, dhagaa tokko laga keessa jira bal'aan isaa. Achitti moqoo waliin ta'an jetti. Nabii wajjin. Ee, Allah. akkas kijiba. Waan ajaa'ibaati. Amma seenaa Baalee keessatti wanni isin hin daganne maali? Eh? Baalee tana awwalarraa beeytanii Eh. wanta gandiin akkanatti hin ijaaramin beeytanii wayita Eh. Haayila Sillaasee irraa. Ee, Wanni isin hin daganne maali? Haga ammaatti wanni sammuu keessaa isin hin banne. maal amma kan isinitti himu kun maana keessaa badaare? Ee kunillee hin badu. Eh. Ka biroo jihaa amma amantaatiin wal qabatee akkaataa islaamummaan itti seente kanaan wal qabatee. Afachaa ka waan jabduu isinii hima. Biyyi teenya akka jirtuun sheekotiilleen sheekuseeniin hin dhayiti. Wayita san. Ee, maaliif yoo jettan bakka hiree itti argatantu achi nama achitti mirqaanee waa namaa kenna. Allah. Huh? Achii waa fudhatan. Ee, Haya. kanaaf muuzan oolle nu arti. Sii galee. Namummaan qara'uu wanni qaraanuufuu rabbiif waan qaraanu. Biyyarraa San ga'u. Biyyarraa hiree arganna jechaaf qaraanu. Ajiib. Takka jedhi gaa. Gizee Xaaliyaanii keessa sheeyni tokko gale immoo. Shemmakka Xiibaa jedhanii. Shamaqqa xiibaa. Yoo gale akka qaalluu wayitti hajamtu akka hin hajamne Eessarraa galan makkarraa galanii? ani bakka gale makka tahee bakka biraa ta'een beeku tawhiidumaan galeen. Yoo galee jedhu akka qaalluun tun biyya jalatti gargartee muuza waliin deemtu hin argaa miire akka isiitti hin hajamne laga dhaaree jedhanii masnootti galee guyyaa ofii gimmaasha waa oorruu akaafatee gimmaasha nama qaraasise. Allahu akbar. Allah. Ajiib. Inni kun aduwwii itti tahee kassabtee goobbaa tana fidde. Isa jibbitee beel. Nama akkasii akkasitti jibbite. Akkuma ishee bakli kana akkasitti jibbite. Yoo jettu maarree eega sanii namni ajalli yoo ga'e du'aa miira ajalli ga'e du'e. Inni duunaan Sheek Huseentu ajjeese jettee haga kufrii dabalatte. Kana dhaga'i maal jetta jedhe. Ajaa'iba. Oduun Baalee ta'an beeku tana. Magaalaan tuni wayita ani beeku hoxxeen takka keessa hin jiru. Hin Manni jiru. citaa Hin jiru. Badheetti ol bittee addaan kaase. badhetti. Ee amma Xaaliyaaniin goobbatti masiida ijaarsa isinii jedheemi. Ijaarteemi. Wayita san goobbaa fi wannoo iddoo makiinaan hin deemu. Makiinaan tun biyya hin jiru bar. Makiinaan hin jiru. Hin jiru. Maal jetteerree biyyaan namni akka akka islaamummaa mul'attu namni farda qabdu yaabbadhu salaati goobbatti jum'aa jettee. Xaaliyaanii jira. Xaaliyaaniin gabaan tun jum'aa gabaan guddoon teenya jum'aa waan taateef hin dandeenyu jedheen biyyi. Gaafas kamsaatti deebifte kun akkasitti naa qabadha. Haga har'aatti Haga kamsaa. har'aatti kamsaa wal bita kun Akkas. Baalee magaalaa. Ee jum'aa jum'aan sun akka salaatamuuf akkasitti deebifte. Goobba magaalaa turtu jechuun roobe dura. Goobballee gamana jirtu wayita san gama malee. Gama malee. Ee Ajaa'iba. akkanatti dhaqqabee maal jettanii. Ajaa'iba. Kunoo maamara agartanii miti ree. Ee. Umrii isin kaahe. Ee Sunillee alhamdulillah. dabre. Magaalaan illee ijaaramte. Ee wallahi. Diiniin illee babal'ate. Ee. Isinillee diinii facaaftanii. Warri isinirraa baratee isiniin jedhellee addunyaa keessa faca'e. Ee. Diinii kana bakka jiru barsiisu jira. Amma warra karaamaa qabullee isinitti maka. Eega kana himamu maratti hin dhiisu. Haji